Maal Tamaam Bilbila si baay bu'e. Baay jiin hordoftoota keetiin. Bilbila kam si bu'e? Dhagee mee dhagee waan inni jiru. Bilbila kam sii Bilbila naa bu'e? bu'e. Bilbila kam sii bu'e? Ha? Rabbi nagaya isin haa godhu. Ka du'aa sii bu'e. Nagaya Rabbi isin haa godhu hundaan isin Hogguu namni du'uu deemu waraqaa bu'aa jira. Waraqaa sii bu'e ta du'ateeti. Akiyyaan kun boo garaa keessa wal qibsee dhufe gaafa waan isan. Bu'e. Tanaa na dhibeen. Eh? Tanaa na dhibee. Inni kanuma garaa baqaysanii maraan maraniyu. Dilli cinqattee buuqii afaan guutuun si tahee areenni guutuun sii bahee rifeensi guutuun akkana qucuucuu si ta'e kana dilli kun qixaaxa siin taane hin hi'attaa garaa keessa qishinaa taphattaa. Hidhaa dhaabbataa ati jettu tana abbaa. Ha? Hidhaa dhaabbataa jette. Hidhaa dhaabbataa tani tana Akkaan akkas biraa jira. Hidha tan tana achi. Dubbas keessaa osoo baadda Akkati azzabamtuun fadha Dubbas juwaati. Hanga ati na dammarte takka si dammaruun fadha. Guyyaa tokko ati gammaddee ol garagaltee mana kee yoo ati ciifte an haati tiyya gara na galti deebitee. Gammachuun harka kan jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni fi daawwattoonni keenya. Maartii egaa akkuma laaltanii agartan kanatti bareeddee boontee taa'u jirti. Arra taa'aa. Dubbatti kan godhu yonta maadara. Arra hadiyyaa akiraati abdi. Akkam godhu yonta jimmaati. As gadi arra taa'aa akiraati. Ta akiraati. Ee taa'aa akiraati. Ta dubba ta akiraa jettee biyya ilmoo nama fura balleessin kaa. As ilaali ilaali as ilaalanii taa'aa akiraati arra. Kimiyaa. Gaddaa. Kimiyaa akkanaa hin dhageessaa. Ni boontee midhaan gadda. Haa boontuuti akkanaan maa gootu duuba madhiisa haa dhimma daaratti godhummaa dhimma faanii Taa'aa isiidha. akiraati. Ilmoo nama ajaa'ibaa fuudhin gaa. Arra tasii akiraati. Hallayyaa ajaa'ibaa geesseetiin maardii hallayya darba. Duuba Maardiis isaas. Duuba ija beeksisee tuma fuutee hallayya darbuu deemta. Ee isaan lachuutu bakka takkatti haa dhabamanii abdi. Maaliif akkas goota wanni akkas gootummaa deemta? Maaliifin akkas godha? Eh. Maaliin jee? Eh? Ni yaadattaa miti? Aha. Maardiin haala kanaan maardii caalarraa illee haftu hin jirtu. Eekkatii itti rakkadhee itti maanta dhugaa. Namichi ija baasee akkana nu eegan. Maal eegda? Mee teessaan irra dhiisi mati. Teessaan irra dhiisi teessaa. Naatu waagaa isa agarsiisa. Dirqama maardii abdi. Dhugaan kee taanatti hin dhiiftu jeetiin use malee. Amma si jalaan deemamee akkam Makiinaa goona? isaan Akkam goona? hallayyaa geessitee hallayyaan na itti qopheesseefiitiin jira. Waliin mari'annee amma isaan kan akkam goona maanta namee yaadni Isaan qopheesseen jira na jala deemuu si bichi. jalaan deemamaan. Na jala Si jalaan deemuu deemamaa. bichi. Arrata maardiiti. Toolfatteetiin baaxxoon ani firraa hin jijjiirin ati firraa jijjiirte baaxxoon ani firraa hin jijjiirinii fidee ayaama guddaadhaa jee baaxxoo si kaa'e hidhii waa dibattee nyaara naa kuullattee naa deemta aduu. Maardi. Duuba dhageessa. Fuula kee tasaa. Kimiyaa. Kimiyaa. Akkam fedha abdeeti. Isaan kan amma tumneetuma asitti faayidaa dhorknee fi darbina moo? Laa, faayidaa Isaanuma dhork- kana gartee akkamitti faayidaa akka miti. akkamitti ofirra yoo wanna goona amma isaan. Faayidaa miti maardiis karaarraa dirqama dhabamsiisuu qabna maardiis juwaadees. Juwaadee furmaateen hin barbaadu yoo jette. Hin biroo jette. Waan tiffoon aan jette hin dhageenye abdi. Waan Ijoollee qopheeffattee shananuu ofitti walitti dachaafadheetiin taa'u jira ani. Isii waan qopheeffattee Juwaadee akka feete godhi. Eh? Antaniin sii dhaamu. Ayyee. Qaallittii sana hin amaniin Eh? beeki. Gaangeen oggu nyaattu oggu gabbattu. Eh? Rahaatti jirtu san malee waan biraan agartu. Iyyaa dhugaa. Hoggu deemtu gubbaa sii tana lubbuun irra bahi daawwadhu siin jetti. Ayyee. Waan tana taateefu Eh? hin saddaqin qaallittii waraana keessa turte. Yeruma akka callifte sanaa isii wayii Ee dullattii wayii kaxxaxu jirti. Khaxiin dhiyoo isii tuni. Khaxiin sii ta Hanqayoo biduu ajaa'ibaati. bakkatti waa khaxaxi isiin teessee. Qaxxiin sii ta ajaa'ibaati antaniin siin jedhu muhum atin ifii sin dagatin akkaataa hedduu jira abdi addunyaa kanarra. Ati immoo gurraan dhageessaa mi? Sii galtee juwaatee hanga Furmaateen maaliin deeggata furmaatee miila nyaadhaa mitiitii Furmaateen heerumtee jirtii nama biraa Maaliin argattee jirti. deeggata furmaatee miila nyaadhaa miti juwaateedhaan kottee tana caccabsee akkana kottee tana nyaatti. Nyaadhu nyaadhu isaan afaan nyaadhu nyaadhu afaan jedha akka dhiyyeetti nyaadhu us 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 Eega ati kanuma jilaan inni afirraa na qabu. La akka dhiyyee bira afaan sirraa deema. Qabi nyaadhu. Furmaatee miilaa deeggata si nyaadha irra juwaatee nyaadha. Si nyaadha. Akkana isin jeeti. Tuwaa ara sin baaftu si. Ati tanee kun qoleesi. Boo furmaateen si dhiiftee Maaltu aara na baasa? Nama biraa argattee jirti gartee nama ajaa'iba. Eh? Ati sumaa Maaltu aara na furmaatee baasa? furmaatee malee furmaateen khalaas waa'ee sila keetii waa'ee sila jawaatiidha. Gurratti qeennee jechaa jirti dhageessan gurran. Maaltu aara na baasa? Inni silaa kanumaan huccuu sana isa qabanii shirra godhanii gad darbanii bara. La akkasii. Maaltu aara na baasa abdi? Yoo jecha barbaadde gaa deeman dira fidi mataa gubbaatti ganna itti ree. Ittiin dha'u. Itti ree. Yookaan Bakka ammoo ifi- fuudheeti. Bakka ifiin beelti isaan lachuu bakka takka Firaa galtuun fidaa. yaa isa godheefi Firaa fidaa. hadiyyaa ajaa'ibaa Sakee isaa qopheessee hin sakee isaa hin kutaa silaati. Sakee isaa hin baasaa silaati irra. Imaamanni itti qisaasa. Aakhira guun asii baasuu deemuun afaan hidhee baasaan imaamata. Afaan Akka hidheeti. jedhu. Bayyanatee jira bara harkaan sarakaata godhuu hin dandeenye malee. La akka goonu dhageessa amma isa shanshata gartee kana maraatetti mi'atti hidhaniiti fuudhee namichi isa gartee amma deemuun san baadiyyaa saaraa ka'ee geessee achitti darbee deemu onumaa wajjin. Karraan hiine. Moo irraa kennaa Laa. utti geesse. La abdi atii kun hin yaaddu. Namni kun eenyu? Namni kun eenyu? Juwaadeedhaa bara. Beeku ofirraa eeguun beeku. Ofirraa eegu. Haa, Ee hangaanii fi ija tiyyaan juwaadee tiinii walakka tiinii arabaa janii jirse ni beekti. Ni beekan hordoftoonni. Tiinii keessa geessisan Ni nyaateetu. beekan hordoftoonni furmaate tiiniin qaama nama nyaatti tiinii walakkaa sallaa ruufa tanaa jira. Bakka san keessa masqaa jira bineensa adda addaa jira. Juwaadee tiinuma san keessa geessetumaan achi walakka dhobboggodhuu fadha. Ati amma kaleessa gudeemsan boota edanuu yaadaan godhu kuteeti. Ee isiis qopheessee fi isiin akhira dhabama haa taatu maawardiin. Maardiin akhirattiin dhabama godha. Isa waa duuba kan godhata. Isa qopheessee hin jira bakka darbu. Isa akkan isin duune akka bin akkaan kottee amma jalaa ol nyaadha kana bineensi mataa qocuucuu kana gubbaa nyaatee haa jalaan ba'u. Yaa booni deebi'a achi keessa. Dantaadhan deebi'u bira kuti ati qopheessee hin jira abdi waa hunda yaadarraa bahi. Jaayisa nu goote. Yaa isa godhee. Kalaas amman tana Waan eegi takka jaayisa hin goote. shakkin. Waan takka hin Eegi shakkin. jaayisa goote. Isaan fuuneetuma akkuma itti fuunee mana qopheessee jirtami hidhaa dhaabbata darbine isaan. Hidhaa dhaabbataa isaan darbuun maali? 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 Maal taate? Maal ta'u? Maaliif fora baafatte? Mana nama gartee. Maaliif fora baafatte? Ati bar nama gartee osoo gartee namni irra rafteeti mana nama gartee godhu Kasi akiraati maal? Tamaam. Baay baay'een hordoftoota keetiin. Bilbila kam sibe? Dhagee mee dhagee waan inni jiru. Bilbila kam Bilbila naa sii bu'ee? bu'ee. Bilbila kam sii bu'ee? Ha? Ka du'aa sii bu'ee? Nagee rabbi isin haa godhu hin Hogguu namni du'uu deemu waraqaa bu'aa jira waraqaa sii bu'ee tas du'ateeti. Akiyyaan kun boo garaa keessa wal qibsee dhufe gaafa ani san. Tanaan na dhibeen. Eh? Tanaan na dhibeen. Inni kanuma garaa baqaysanii maraan baraniiyu. Dilli cinqattee buuqii afaan guutuun si tahee areenni guutuun si bahee rifeensi guutuun akkana qucuucuu si ta'e kana dilli kun qixaaxa siin taane hin hi'attaa garaa keessa qishinaa taphattaa. Hidhaa dhaabbataa ati jettu tana abbaa. Ha? Hidhaa dhaabbataa jette. Hidhaa dhaabbataa tani tana. Akkaan Biraa akkasuma jira. hidha tan tana achi. Dubbas keessaa osoo barbaadde Akkati azzabamtuun fadha juwaate. Hanga ati na dammarte takka si dammaruun fadha. Guyyaa tokko ati gammaddee ol garagaltee mana kee yoo ati ciifte an haati tiyya gara na galti deebitee. Gammachuun harka kee hin jirtu Fi ammallee. ee akkasumaanuu gammachuun harka rabbii jirti. Akkasumaanuu sii fi isiin tun nageenumaan arkattan. Isii eenyuuf deemaan atii deemaan balaa tana. Sababaa keetitti isiin Isiin amma kaayyoon siidha. waan eeggattu guutuu dhabuu Kaayyoon jiraatti. siidha amma isiin walitti Isin jechuun. haa baasu. Kaayyoon tee maali? Akkana cinqameetumaan caalaa Kaayyoon jalaayis. tee maali? Caalaa jalaayis hin hafuu jechuu qabdii miiti tun. Kaayyoon tee maali? Isin haa baasu waan jedhu. Kaayyoon tee maali? Kaayyoon tee maalii maal barbaada deemtaa ati? Maal feeta? Juwaade feetaa jireenya kanarratti? Juwaade feeta? Jawaadi feetama caalaa. Juwaade feeta isa? Gartara. Mikinaati si gartee duraan immoo namni deemuun caalaadha. Amma deebitee jawaadiin fedha. Nuumi namni gartee geemii itti taphattu keessa. Khaxiira. Geemii miti. Khaxiira. Kaartoon barbaadtee itti taphattamee nuumi miti. Nama gartee kaartoonaa itti taphattu. Guyyaa biraatiin nama biraa feeti amma isin. Boruu eenyu feeta? Boru Juwaade feeta isa? Iftaan ibsee. Iftaani feeti. Akkas. Dhageessaa waan Way waa takka nu qabatteeti. Iftaan feeti. Iftaan feeti. Eessa dhaabbattee iftaan feeti? Laal. Yaa kiyyaa yaa isaa gurmee kiyyi. Bakka ati kana dhaabbattee waa laaltu laal. Achi keessatti ilaali yaa. Bakka sanatti si darba laalatii laal. If gartaa? If agartaami? Yalla haajii. Abdi nyaachisi dirqama. Laa inni bira fidaa karma kophee kopheedha. Obritti illee juwaadee akka garaan baane. Kopheen nyaachisan jira kophee isaa. Qolofni inni nyaatu. Kophee nyaatu inni. Qolofni kun obritti akkasi garaan baane. Furmaatee bira yoo dhaqellee juwaadeen ubrii isaanii dhukkubsata dawaansaa hangaanii finaa fi abdi bira deebi'u takka itti hin fayyu. Nama sirraa hin ajjeefne. Nama hin ajjeefne. Bar namni nama ajjeese bar nama dhiiraati bar. Silaa nama narraa ajjeefte. Kiyya ka dhuunfaa maa isin. Silaa nama narraa Eh? ajjeefte hangan takka sin azzabu Jireenya yoo dhugaa kiyya feete. Hayaata kiyya guutuu na dammartee Ati cilee bar daaraa jireenyaa uffatte na miti. goote. Bikka ol seentee bultuusi hin agartu wayii bar. Bikka ol seentee bultu bar. Wanni duraan gartee wanni duraan hin dalagadheettee asii hara biyyaattis gartee toorii tumaa turte si jalaa jijjiiramtee jirti. Cilee daaraa uffatte na goote hayaata kiyya guutuu na dammartee. Lakkii maal xiinxaleeti. Amma? Maal jettee mi'a? Hadiyyaa furmaatee tamaam. Hadiyyaa furmaateeti wanni tun laal jabeessi tamaam. Furmaateen walii isa bar jettu Eenyuuf arguun teessu si nyaata isa. Laala guu mana dhaytan girgiraarra naqattan. Eenyuuf dhaytan girgiraa irratti ilmoo baatii torbaatii nama dheeraa atillee dheeraadha gaaftii meeliisigaa naa baantillee hin ciinii. La barti jetun ta meeta laatu laalii nuti adawwitee jira malee way wali jirra. Ee walitti hin jirru. Kaanis nama dheeraa takkaa eeyilii hanqataa jedhan takkaa huccuu hanqataa. Eeyilii dhabe kaanis dheeraan. Haalli bobba'ee galuu ni qabaani. Ta bobba'ee galuun furmaatee bobbaasee galchu jira. Ni jiraami namni bobbaasee galchu. Karoora raawwatii Ingilizii fi- jiraa miti. Karoora Ingilizii. raawwatii fi akkana Namni guyyaa gabaabaan kana addunyaa deemi bulchaa kana baay'atan deemi dhugaadha. kana deemi kana Namni deemi. gabaabaan addunyaa bulchaa jira. Yaadni dhageessan Ingilizii jiraami ka bobbaasee galchu. Sanumaanuu kan bobba'ee galu jiraami. Namni duba namummaan hoogganamu umrii isaa nama horii yeroo horiidha. Namni namumaan hoogganamaa. Eh? Namni namumaan hoogganamaa. Namaan namni hoogganamu dhugaadha. Ati eenyuun hoogganamu? Dhugaa namni namaan nama hoogganamu see garuu karaa namni karoorri gartee guyyaa hunda nama karoora si baasa akkana ta'i akkana ta'i akkana ta'i jee. Anta na dhibde hundarraa'uu namichi kun dila beelchi kana gootee coraan kee kun nama jaartii dhalte si fakkaata ifin agartu azzabbiin dilli kun fuula kana guutuu akka dhalaa do'aa dibattuutti si diimeessite. Namaa alhamdulillah fayyaan qaba. Ha? Akkaataan akkaan dabruun beekaa. Eessa dhayxa dabartee du'aate? Tana keessa akkaan qofa. Eessa dhayxa mee dabartee? Bayyanattee jirta amma harakaata godhuu hin dandeessu. Dukkana booda. Yeroo si feesifti bayyanattee ati fayyuun kee yeroo si feesifti.